Kafude kabajam tota da wata tormia media network do de lesinitima ansra sabatium. Warane belisuma oromo zoni gidugale salon tota hara lenjisatra PCCM. Warane belisuma oromo kan belisuma mota oromo afan kawetin debs chunk of sohid and no empire Ethiopia or gentile sajrum. Lol tota hara lenjisatra lita shakriti PCCM. Kamabran sochita sajrun bakafi lefageti umatan simanaho antasifamafi kanjuriotum. Marina genyafi de demak insa matawajenis tasati drum. Balinisa akentianuti riatam. Dandin kapso karana gach of a chon empire Ethiopia gatiti umata oromofi oromia rada batesa bot Ethiopia chon korso balbala warana etibanejadame tamanamam o kanoni kapso karana gahi damon kero reformi Ethiopia kesa tidalese reformi chakesa mokka famun kafin oromofi oromo majit jirami chalik infamofim darga gola fe dugda jirami Ethiopia te kutale oromia hunde kesa tiadje famun mora kapso hidano oromo humna namatin kapisem darga gesi inchifan Sama me fi reformi kesar ibamem warana bilisumma oromo kan bilisumma oromo Ethiopia kana kesan hinde bitu jedem bosona oromia filate tidabalama tijram derga gesimora kapso hidan not tidabalamiamo lejilol tumma fudatune bifama tijram warana bilisumma oromo regitu kalesa lita shagar lenji to tahara lenji sature bakaumani balan arga mutti epcc tijram derga gesi kapso karana gatich of atem kapso hidan not tidabalamum bilisumma oromia democracy finagenya ummatootaatef wallanso hidanno taasaati jiram wallanso hidanno taaysa jiranin injifanno bareeda gonfata jiraachos waranne balesumma oromo websaati jiram kamabranso chi hidanno waranne balesumma oromo taasaa jiron zoni le waranne balesumma oromo keesa socho hunda keesa tim anale fi gandonne to anno isa jala jiraachom yero gara gara tebsaati turem waranne balesumma oromo cibraso domborom mari nagenya fi de demmaq insana gumi eldellofem liban keesa taisa akajrom loltu warana bilisumma oromo fi oge safaya cibraso domboro kantem dr jabesa adnan turti oromia media network wajin taasen dubate tijram gadonya kamal kaguban soloki dibbe fi bulbul gando ta korri ummata ke satigegge fameyo taum video nan ne cerra o emmeni dakabe kamullisom hawasne simanna ho an warana bilisumma oromo simata jiraacho isatim soda to kumale qabeni sat fayedamo akbar badet yo bule bilisum ma qawachu appam biyam non konkon khasan appam biyam oromo najira najira ajaga ammo bara bara ammo bi oromo rat ka oromo bul oromo qofa sodati nar oromo qofa bilisum ma qarachu wala bin ma yachurma kajallo nam majatta wala bin kot kot wala bin ma waltajin kun ana gumi eldello ganda dibbe ke satti fulbana kudan barakomala mafi digdami to ko kan gegge fame yoto warane bilisuma oromo ummata isa wajin mariate tijram kora kanarratti qarre lamam hidanno gotun dabalamani walcina dabaton waye bilisuma yoro wellesan mullatum dirti dinku bilisuma katu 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 bilisuma katu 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 ala bin katre katu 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 bilisuma Hawasni fedai saatin walta jili akana ko pesen warana bilisumma oromo simata kan jiro taum loltu warana bilisumma oromo doktor jabesa adnan erram kan ode fanni yo taum walta ji hawasa kan ratti marin daddamak insafi hobanno ummataf ken nama tijram wana bin ma jettu singala bude singala bude ke papa tara ko tuka batu ka pendeka ko tuka batu ka pendeka singala bude Jalanan mana yang kau tuh ada bantalnya tu? Walaupun macam tu rumah, dunia durang gabrong. Kadita ala gajah buratu, adunya gubarat dia kamera tu.
Oduu keenya itti aanuun manneen hidhaa impaayera Itoophiyaa keessatti dubartoonni hidhaman dhiittaa mirga namoomaa hamaa fi cabiinsa mirga dubartootaatiif saaxilamuun gidiraa hamtuu keessummeessaa jiraachuu isaanii Oromiyaa miidiyaa neetworkii odeeffateeti jira. Dubartoota Oromoo sababa ilaalcha siyaasaatiin bulchiinsa Abiyyi Ahmed jalatti hidhaman gudeeddaa hammaree bichaatti qaama isaanii waraanuu hamma wal'aansa fayyaa dhoowwatuutiif bu'uuraalee jireenya dubartootaa barbaachisan ugguruu hammam mooraa waraana keessatti hidhutti irratti raawwachuun dhaabbataniiti jiru. Gabaasni kan Naayimaa Umariim. Oduu keenyaa xumuraatiin gamtaan Awurooppaa gaagama addunyaa fi yaaddoo nageenyaa ittisuuf gidduu seentummaa waraanaaf humna jabeeffachuun barbaachisaa akka ta'e ibse. Kanas kan dubbatan pirezidaantii komishinii gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen yoo ta'u, jabaachuun humna waraanaa gamtaa Awurooppaa nageenyaa fi tasgabbii addunyaaf qaama furmaataa ta'a jennee amanna jedhaniiti jiru. Gabaasa Rooytarsii fi BBC Mohammed Fantaaleetu qindeesse. Gamtaan Awurooppaa gaagama addunyaa fi yaaddoo nageenyaa ittisuuf gidduu seentummaa waraanaaf humna jabeeffachuun barbaachisaa akka ta'e ibse. Kanas kan dubbatan pirezidaantii komishinii gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen yoo ta'u, jabaachuun humna waraanaa Yuroop Yuuniyen nageenya fi tasgabbii addunyaaf qaama furmaataa ta'a jennee amanna jedhan. Gidduu seentummaa waraanaa ilaalchisee ammoo gamtaan Awurooppaa fedha siyaasaa gahaa agarsiisuu akka qabus ibsameera. Dullee Afgaanistaan kan USA'n durfamu fashaluu hordofeem gamtaan Awurooppaa yaaddoo nageenyaa addunyaatiif furmaata ta'uuf of danda'ee waraana cimaa ijaarrachuu akka qabuun yaadni kennameera. Pirezidaantii komishinii gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen yaa'ii ittisaa Yuroop Yuuniyen bara dhufu Faransaay ni keessummeessitis jedhanii jiru. Yuroop Yuuniyen seenaa isaa keessatti gama waraanaan gara caalu NATO'tti hirkachuun beekama. Jalqaba ji'a kanaatti ministeerri ittisaa Jarman Yuroop Yuuniyeniin dhimma waraanaan wal qabatee taatu jabduu fi tarsiimawaa taasisuu irratti mariin guddaan akka godhamu gaafatanii jiru. Humnoonni USA Afgaanistaan gadi dhiisanii bahuufi UK'n gamtaa Awurooppaa keessaa bahuunis dhimma nageenyaa irratti xiyyeeffannaan akka kennamu dirqisiisee jira. Gamtaan Awurooppaa gartuu waraanaa EU yookaan Yuroop Yuuniyen Batil Gruup jedhamu kan mataa isaa kan qabu ta'us deeggarsa mallaqaa fi duula irratti wal dhibdeen jiraachuutu himama. Biyyoonni Yuroop Yuuniyen hedduun isaanii miseensa NATO ta'anis gariin isaanii keessumaa kanneen Raashiyaa waliin daangaa qooddatan hariiroo USA waliin qaban jabeeffachuu irratti xiyyeeffataniiru. Barreessaa olaanaa NATO Jens Stoltenberg ji'a kanam dhimma waraanaa gamtaa Awurooppaa yoo dubbatan gamtichi maammata itti sabaloo qabaachuun gaarii akka ta'e himanii humna waraanaa haaraa ijaaruu irratti garuu akeekkachiisanii jiru. Kanas ta'ee san pirezidaantiin komishinii gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen humna waraanaa gamtaa Awurooppaa jabeessuun yaaddoowwan nageenya addunyaa fi gaagama hambisuun jabaatanii kan hojjetan ta'uu beeksanii jiru. Kana milkeessuufis gara fuulduraatti NATO wajjin marii ni geggeessus jedhameera. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun har'aaf qabanne kana fakkaatan siraayi sabaa ture gama ogummaa kaameraa fi diitiraatiin tuujii Mohaammed Nafaana ture qophiileen Oromiyaa Miidiyaa chun dhaabbataniiti jiru. Gabaasni kan Naayimaa Umariim. Oduu keenyaa xumuraatiin gamtaan Awurooppaa gaagama addunyaa fi yaaddoo nageenyaa ittisuuf gidduu seentummaa waraanaaf humna jabeeffachuun barbaachisaa akka ta'e ibse. Kanas kan dubbatan pirezidaantii komishinii gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen yoo ta'u, jabaachuun humna waraanaa gamtaa Awurooppaa nageenyaa fi tasgabbii addunyaaf qaama furmaataa ta'a jennee amanna jedhaniiti jiru. Gabaasa Rooytarsii fi BBC Mohammed Fantaaleetu qindeesse. Gamtaan Awurooppaa gaagama addunyaa fi yaaddoo nageenyaa ittisuuf gidduu seentummaa waraanaaf humna jabeeffachuun barbaachisaa akka ta'e ibse. Kanas kan dubbatan pirezidaantii komishinii gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen yoo ta'u, jabaachuun humna waraanaa Yuroop Yuuniyen nageenya fi tasgabbii addunyaaf qaama furmaataa ta'a jennee amanna jedhan. Gidduu seentummaa waraanaa ilaalchisee ammoo gamtaan Awurooppaa fedha siyaasaa gahaa agarsiisuu akka qabus ibsameera. Dullee Afgaanistaan kan USA'n durfamu fashaluu hordofeem gamtaan Awurooppaa yaaddoo nageenyaa addunyaatiif furmaata ta'uuf of danda'ee waraana cimaa ijaarrachuu akka qabuun yaadni kennameera.
Presidenti komisioni gamta Europa Ursula von der Leyen yai itisa Europe Union baratufu Faransai Nikes Mesitis jadani jirum. Europe Union sena isa ke sachim gamoranan garaj alunato chirka chumbe kamam. Jal kabajwa kanachi ministeri itisa German Europe Union in imma waranan wal kabatim tatu jabdufi tarsima watasi surachi marin guddan akka gudamu gafatani jirum. Humnone USA Afghanistan garid isani bahufim. UK gamta Europa ke sabahonis imma nagenya ratit iye fannan akka kennamu dirkisi se jiram. Gamtan Europa gartu warana EU yokan Europe Union Battle Group jiramu kan mata isa kan kabuta us. Deggar samallak afi dolar rachim wal ibden jira chutu himamam. Biyonni Europe Union hiddun sani misen sanato ta anis. Garin sani ke suma kan nirrasha walin danga kodatan. Hariro USA walin kaban jabe fachurat tige fatanirum. Barresa olana NATO Jens Stoltenberg. Jiakanam imorana gamta Europa yodubatan. Gamti chima mata itisawalok abachun gari akkatu himani. Humnorana hara jaru rachigaru ake kachisani jirum. Kanasta esan president ching komisioni gamta Europa Ursula von der Leyen. Humnorana gamta Europa jabesun yadduwan nagenya dunyafi gaga mahambisun jabatani kanu jesan taubeksani jirum. Kanamil kesufis garaful drati NATO jin marine ke kesus jirameram. Tole kabajam tota dawato ta Oromia Media Network oduu narraf qabanne kana fakkaatan sirayi 7 ture gama ogumma kaameraa fi diitiraatiin tuujii muhammad nafaana ture qophiileen Oromia Media.